Amiru bahir racun goginsi umama jiru naannoo Oromiyaattis umamarra miidhaa hamaa akka qaqqabsiisaa jira. Godinni Baalee ammoo qabeenya umama hongee dandamachiisuu danda'u qabdi. Godinni Baalee godinaalee Oromiyaa qabeenya uumamaa bishaanii fi akkasumas lafa misoomaa midhaaniitti ta'u hedduu qabdi. Haa ta'u egaa gammoojjiin godina Baalee garuu bishaanii fi lafti wal argachuu dhabuudhaan egaa beelaaf yeroo isaan miidhamantu jira. Qabeenya bishaanii fi dachee uumaan badhaase kana dursee osoo misoomaaf oolee jiraate miidhaaf hin saaxilamnu turree jedhu horsiisee bultoonnii fi gariin qonnaan bultoonni godina Baalee aanaa dalloomanna dubbisne. Doomni gaan hin jiru bara tokko argachaa yoo bara tokko arganne bara sadii hongema jedhama. Kanaafi beelti amma yeroo kana markaa qabdi uummata miila kana cinqaa guddaa gubbaa jira. Bishaan lafa kanarra hin ciifne jecha baran hin ciifne tiifumaan xiqqoo xiqqoo hagana baaballi kun baba'e malee akkasii hanqinni roobaa hanqinni hongee aduu kun sirriitti jira biyya tana har'a miidhaa keessa jirti. Mootummaan jijjiirama as ammoo pirojektiiwwan gurguddoo jallisiidhaaf ta'an hojjechaati jira. Pirojektiin amma itti argamu kun immoo pirojektii laga walma irratti hojjetamaa jiru godina Baalee aanaa dalloomannaa keessatti. Waggaa lama dura jiruu fi jireenya horsiisa bultoota gammoojjii godina Baalee jijjiiruuf ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa ijaarsa pirojektii jallisii wal mal eegalchiisan. Pirojektichi kontiraaktaroota lamaan hojjetamaa jira. Hojii madda irratti bishaan qabuun jallisu kontiraaktara ijaarsa waliigalaa Alamaayyoo Katamaan kan hojjetamu yoo ta'u hojiin bo'ii jallisii diriirsu ammoo korporeeshinii ijaarsaa Oromiyaatu hojjetaa jira. Kontiraaktara ijaarsa waliigalaa Alamaayyoo Katamaatti hojii gaggeessaan pirojektii jallisii wal mal injiinar Mulugeetaa Dabaloo hojii madda irratti hojjetamaa jiru saffisaa jira jedhan. Kuni wirboodii kan jedhamudha. Beezii bishaan irraati meetira sadii ol ka'iinsa qaba. Bishaan asitti qabnee duuba deebi'ee karaa sana galaa jechaadha. Asirra geetiin lama jira. Sarviis geetii fi emerjensii geetii kan jedhamu jira. Sasanaan bishaan kan kontirool goone jechaadha. Hojii bishaan kontirool gochuu danda'u xumurameera jechuu danda'ama. Kuni konkiriitii duwwaadha. Koomileetii fiidhoo yoo laallu parsantii 70% kan inni jiru hojiin kun jechaadha. Yeroo jedhametti xumuruuf akka hojjetanis ibsaniiru. Otoo dura itti yaadame hojjetamete har'a uummanni gajjallaa kanatti beela'aa jiru har'an beela'u ture. Ammallee hin dabarre. Ammallee yeroo barbaadametti geessisnaan bara dhufu kan beela'u beelarraa hambisuu hin dandeenya jechuudha. Injiinar Muluqee Minuulee Yeelleeta ammoo korporeeshinii ijaarsa Oromiyaatti hojii gaggeessaa pirojektii jallisii wal mal yoo ta'an hojiin bo'ii jallisii ooruu qonnaatti diriirsuu xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan. Sekandariitu laa yaallu sarawwachi muru namuru tatanaaqqa. Bo'ii jallisii tokkoffaaf lammaffaa bishaan bananii gadhiisuun alatti hojiin isaa xumurameera. Kanaaf hojii bo'ii jallisii diriirsuu sadaffaa yeroo dhiyootti jallisichi lafa hektaara 1,000 akka misoomsuuf hojjechaa jirra. Hoondiin yookiin kuusaan bishaanii qarqara lafa qonnaatti hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Yazihii xaqabeetaa. Haroon faayidaan isaa bishaan jallisii dhufe keessatti kuusuun yeroo barbaadametti ooyiruutti yaasuuf gargaara. Kanaaf lafa hektaara 1,000 misoomsuuf kan dandeessisu ammatti haroo 12 xumurree jira. Kan hafu keessaa isa pilaastikaa afu qofaadha. Zeeta xaraqqamooha kazii yoottaa maasawuun yaatattal. Gorsaan pirojektichaa injiinar Tolaa Nagga'oo fi ministeera jallisii fi naannolee horsiisa bulaa irraa injiinar Isheetu Tashoomaas pirojekticha dhiheenyaan hordofaa jirraa jedhan. Qulqullina saallan akkuma agartan kana haala gaariidhaan to'atamaa teessumaa hojjechamaa jira jechaadha. Simmintootii wal qabatee mootummaanis xiyyeeffannoo waan itti kenneef rakkoon tokko irra hin uumamu jenneeti kan pirojektii kanarratti amannee jiru jechuudha. Deelii galaa jira jechuudha. Pirojektiin jallisii wal mal yeroon xumurame hawaasa hongeen miidhamaa jiru bira akka ga'uuf humna guutuun hojjechaa akka jiran hojii gaggeessitoonni pirojektichaa himaniiru. 44% laa namiidarsi pirojektuu beteyaazallee xiqqaa kataanaqaqa maxxanaqaqa allemban. Akka korporeeshinii keenyaatti hojii 44% irraan geenyeerra hojiilee rakkisoos xumurree jirra. Kanaaf sadaasa 30 bara 2015 ni xumurra. Bishaan kun ba'ee iddoo sana ga'ee jechuun nama du'e deebisee lubbuutti fiduurra waan adda addummaan qabuun. Yoo cubbuu jabaallee hojjenne ta'e bishaan kana achi geessisne uummanni sun yoo irraa fayyadame cubbuu keenya waaqni dhiisa jennee yaannaan. Horsiisa bultoonnii fi gariin qonnaan bultoonni godina Baalee aanaa dalloomannaas pirojektichi abdii guddaan eegaa jirraa jedhan. Namni dhugaan quufin dhugullee hin quufu namni waan argeetiin quufin gaafuma argatellee hin argan hin quufan jedhu. Kanaaf ammoo itti nu agarre itti gammanne. Hongee amma qonnaa kanarratti nu dandamachiisaa jenne itti gammadaa jirra. Fuulduratti illee ammoo qabeenya keenna ka biyya kanaati jennee
waan barbaachisuun hin gargaarraa kennaa beeynee jira jechaadha. Jiraawwachiisaan olaanaa Korporeeshinii Ijaarsa Oromiyaa Injiinar Abdoo Galatoom rakkoo hongee furuu cinatti wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf qabeenya bishaaniitti sirnaan hawaasni akka fayyadamuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraa jiran. Gammoojummaa amma midhaan waggaa waggaadhaan uummatatti baallataatti baanu kana kan hiikuu dandeenyu tokko jallisiidhaa lammaffaa bishaan lafa jalaa fayyadamuudhaan. Kun jechuun naachuraalii waan happen ta'u kalaqama jiruun teknooloojii jiruun fayyadamnee uummata keenya baraaruun dirqamata. Kanaaf walmal pirojektii gaariidhaaf abdii guddaa qabu. Noveembar bara dhufutti pirojektiin kun xumuramaadha jedhamee kan qabamee jiru akka kontiraataatiin maaksimam diizaayin riviizhiniidhaaf hojiin dabalatamaa xiqqoodhaaf yoo hagooyi ture malee bara dhufuun dhumata. Garuu bara kanatti yoo bishaanii hanga kiiloomeetira 30 gahuu danda'e ta'e hektaarri 1500 qopheessuudhaaf kan hojjetaa jirru. Pirojektiin jallisii walmal wayita xumuramu lafa gammoojjii gandoo taanaa dalloomannaa waggaa dheeraaf lafa ba'an heektaara 11,200 ol misoomsa jedhame eegama.